bara abbootiin teenya yookiin taan ummanni islaamaa aangoo ajaa'ibaa qabaachuu turan. Aangoo ogeessi hinjuu aangoo lolaa osoo hin taane aangoo barnootaatiif aangoolee adda addaa qabaachaa turan. San keessaa takka takka kan wajjin xuyinee kan wajjin laallota gara barnootaatiif gara beekumsaatiin jechuudha. Warri chaanala kana faarreeffatan chaanala kana sabiskiraayib godhuudhaan viidiyootaan laayik godhuudhaan gara sagantaa keenyatti waliin haa dabarru. Sabiskiraayib laayik osoo hin goone dabruun hin jirtu haa naan laaliin sabiskiraayib waliin dafe. Assalamu alaikum jajjalatamtoota khayya kakali yeroo guyyaa 10 takka booda arras walitti deebinee jirra jechuudha. Yeroo hedduun hin badaa dhugaadha sababni sababa hojiiti wajjin naaf hin mijaa'u jechuudha. Garuu osoon Ramadaan Mubaarak siniin hin jenne Ramadaan seenee jira. Alhamdulillah arra Ramadaani guyyaa duraati jechuudha. Saniifuu inshaAllah nama Ramadaan irraa waan khayrii qabu ifi Ramadaan irraa fayyadamu. ربنا هاغودو دعائي ولكم دعائي خسرنا الرانفتين انا لا لجر دعائي تخسرتي راندان الرانفتين ولكم راندان هيجودا سغندان هي خن راندان رتي تقو وجي وانت تتك تك تك تجري وني سنس امبراتي ميت يرو دراتيف امانتان ميت غزي لالو طيار برالو خن غزي كن سمير لالو مانون جان اوبل يلمي يجو كنجو يلمي يهودا لنجاني ميت garuu manni isaan uummata Ameerikaatti isin jaanii hin beenye rabbi beekaa isaanii godhinu hin jaanu xayyaaraa jechuudha waan akka islaamni waan akka hin qabne hiddaa kaameeraa itti amma ittiin ilaalu jiru footoo ati amma deeqa 2-3 dura kaate yookiin taan guyyaa muraasa dura kaate san kaameeraan itti kaate san kan uummanni godhan isin fakkaatame takka yaada isaa uummanni fide isin fakkaatame akkasiin takka meeshi dhukkubee rabbi isinitti hin godhini akka mana hiixanii baqeeffamu. Senitti waan ta'ee jira meeshaa itti isin baqeessan san rabbi isinitti hin godhine takka meeshaa itti namaan baqeessan san jechuudha eenyu godhe nuti waan yaannu isaanuma godhe janna uummata Awurooppaa Ameerikaa uummatuma kana godhe jennee yaanna garuu immoo dubbiin akkasii miti dubbiin akkasii miti haa yeroo duraatiif eenyu yuunivarsiitii gaddaafi namni chaayinaa lafa yaa'ana hordofu ni beektan Ramadaan akka arraan tanaa sagantaa xiqqoo bareedduu takka biyya takkaatiin. Deeqaa waa xiqqootiin tokko kan gadhiisee ture jechuudha achirratti laaluu dandeessan namni yeroo duraatiif yuunivarsiitiidhaaf eenyu ajaa'ibame garuu nuti waan nu fakkaatu yuunivarsiitii wantoota adda addaa waan hunda kanuma isaan godhan nu fakkaata waan hunda garuu nuti seenaa teenya hin beeknu maaliif ta'uu dandeenya sababniinis nu fidan gaa teknoolojii jaanii fidan teknoolojii kanallee wantoota nuti hin beekne wantoota. Adda addaa waan islaamni godhe adda addaa fi jira garuu immoo mataa keenya nu qabatanii jira hedduu hedduu takka ajaa'iba qaban haa ta'u immoo sagantaa keenya kan Ramadaanaa kan keessatti yoo rabbiin jee wantoota islaamni godhe musliimni godhe takka takkatti kan wajjin laallota arrarraa takka hin jiru sagantaa keenya kanatti aanurraa takka jennee kan wajjin eegalluta mee maqaa isaanii takka takka wajjin haa laallu yeroo duraatiif. Eenyu yuunivarsiitii gaddaafi ni beektanii nama biraatii miti islaama isiin sunis muslima dubartii muslimaati dubartiidha saayiba qayyi akka arraan tanaati yuunivarsiitii seentu si goote duubarra jirtu dhalaadha akkam dhalaadha dubartoonni keenya ciccimoo akkanaa kana turan jechuudha maqaan isiitiis Faatumaa Al-Fihrii jedhamuu ni beekamti yeroo duraatiif yuunivarsiitii tan jaarte jechuudha. Isi yuunivarsiitii arra anaa fi atoo seenuudhaaf amata 12 barannee itti caccabnee itti quufnee seennee achi injineera taatee takka doktora taatee takka waan addaa taatee kan baatu kan gadhaabde kan hundeessite dhalaa musliimaati dubartoota akkanaa qabaachaa turree jechuudha arraan tana immoo anaa fi isiinu mata keessa hin jirru amma hogguu biyyootan adda addaa dheete. Roobota deddeemoo agartan dhiiroo roobota kana
enyu durofiti enyu yada isa takka wanso so enyu yada isa durofiti enyu sani fakkata nama birati miti makatsa aljazeri joni bekkama enyu sonis muslima nama islamati me takka dage sini beta abbas in fernas nama jamutaka dage sini beta enyu son nama birati miti biro ber nama arrantana gize ati yero biye birade mu barbade ayaran dim ayari ati khisati susan nama yati jati abbas in fernas garu yahuda fide marde fide jani lula kanawan intane akasi abbas in fernas isatu dura yade tayara fide jitu samales nama yero dwati barer khisa akaye jubaini hasan ibn haytham nama jamu dage sini beta dage ni daga inni so immo abba khanati kamera foto dai jula hasan ibn haytham abba foto di kamera foto di jula inni ho arranta ala fi siru bakade ibn ba foto khasa holla foto ajaiba ajaiba saiba khiya nakabi yo nakabi janne kha holla garu khan ana hunda ko abba ifama hasan ibn haytham يوم حاصلني فتنة واني إسلامي قولي واني مسلمني بيكتوني إسلاما قولي هيدولا تكافي لما متي أنتي كماني سنتطبع غانا مكما إساني تنسيني مجرام أنتنا ساكن تاتيني تنتي أنتو تيمو أكام تكاكو دان وانتو تعداد دا إساني تكا تكا خانو جلالو تاجي جولا نمني إتي آنو إمو نما راندنا ميلالا راشي أفي تكا بيوتن أداد داروكي تعداد داتين والمرمان garu roketa isan arrantan akana itti ubunani mitwana kana kana mitakana kana wando do khana kana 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 jan inyu do barajiran beta yero tatari islam ka sidara roturi namni tolje he chuda inni sunis makansa hasan al ummah jitu ni beka jaina to reje chu jaina biye saatif wan attaku reje chu inni sunis islam to reje chu garu nuti imbe arrantana so gitara pagadu sunja so gitti ko ba so gitti ma so gitti akas ka so gitti akana ka jan enyu to rakko so gitti ka bo be khodendi nama brati islam to nama muslima to be ni so makan isatis ibnu nafis je joni be kam je chu ana hon da khogol muslima asai ba khay ana fi ati immo asrat enyi wal arsu ana fi ati asrat enyi wan intani ko je chu ana fi ati wadak khay se enyu amanti tenya fis bu ada kambus wa ada kengo garu tenyi tu mol arab sin tenyi tu ma abu ara faranji ci sa mari ko ba bi ti sa mari ko wolen jan diru ana fi atiyo hanga yomi akana tin de jira saganda de an ittihad jeno tan kan ummata hayyu kan de ju ummata sar bin sa mu isani bane fi kana garte mi takata ka hanu tin dan duta ana fi ati sar bi sa mu no kan de jira itu mandala gadde male jalatam to takhiye ka ali wana ngamana ci ton reddu gala to ma wori channel khana fari ton channel ra subscribe ni ran fatina saganta itti anton hanga wala garrutti nagay annaf jiradda inshallah yo rabbin ji e isan qofan sahaba khaysais khano jilla lutat assalamu alaikum.